Mee isunumaaf hin dhiisa. Heera hamaa abbaa mursiisanii jedhan. Heera hamaa abbuma mursiifte. Sihrii abbuma kaayee fuusisanii jedhan. Mee ija gatiitiin laala, bakka irra jirtan san irrallee xiqqoo as siqaa. Akkaataa lubbuun teessan isiniin jettu san irrallee xiqqoo as siqaa. Mee madaalli akka ilma namaa tokkotti yaada, akka ilma namaa tokkotti laalaadha. Mee dhugaan amma nuti Rabbiin nurraa jaalataadha. Nuti nama Islaama tiree kun waan shakkii qabuumi. Shakkii takkallee anillee shakkii isinirraa hin qabu. Isinillee waa uf shakkitan natti hin fakkaatu. Akka nama muslimaa tokkotti nuti amma Rabbiin keenya nurraa gammadaadha. Akka amma har'a jirru kanatti yoo fuula Rabbii deemne Rabbi nurraa gammadaadha. Rabbi jalaa numa baana. Itti gaafatama jalaa ni baana. Mee hujii manaa isinii haa ta'u. Tokko tokkoo nama aqliin isa keessa jirtu, tokko tokkoo nama onneen isaa dhawattu, nama amma dura iimaanni keessatti hin du'in, nama amma dura odoo deemuu hin du'in kan ammoo numa jiru, ka waa xiqqo misqaala zarra hamma mixii takka, hamma firii goommanaa takka namni iimaanni qalbii isaa keessa jiru, mee atummaan tafakkura godhi mee. Akka waan nuti guyyuu namni akka kiyyaatii fi kana fakkaatu taa'ee namatti murteessu akkasii jiruu ni beeka abbaayyi amantillee yoo ta'e waluma yaadachiifna malee wal waqasuu, walitti murteessuu nuti boolisaami boolisaami lamin indeet guyyuu akkana jennu, maaliif akkana ta'e, maaliif godhame, maa ta'uu dhabe, akkamitti ta'e? Kuni hojii boolisaati. Nuti hojii boolisaan dalaynu beeku. Hojii abbaa murtillee mi, abbaa seerallee mi. Nuti abbaa seeraa bitaa mirga laalee murtuma qofa halaatu. Nuti diinii irratti murteessuullee hin dandeenyu beeku. Aangoo diinii irratti murteessuu, aangoo tokko tokko namatti murteessuudha. Qaceelloo kaanii raabsinee, kaanii jallina raabsinee, kaanii dogoggora raabsinee, kaanii sirreessa raabsinee, kaan ol fuunee, kaan gabbuufnee, kaan eebbifnee, kaan abaarree dalagaa teenyallee mi beeki baabaa kiyya. Akkasii mi beeki. Mee waliin haa laallu, mee haa wal dura qabannu, haa wal mari'annu. Garam deemaa jirra? Fa'eena tazhabuun, garam deemaa jirra? Mee laala, akka gaariitti laalaa mee. Mee garam deemaa jirra? Mee laalaa, mee garam deemaa jirra? Namni amma na laalaa jirtan yoo jiraates, namni immoo inshaallah raftanii itti kaatanillee, akka hawaasni keenya gizee garii jiru share godhaa juusan, miskiina wallah, amma sii galaa share godhaa. Anamma waa shareitti illee isin kadhadhu. Ayyaa miskiina wallah, mee haa wal mari'annu. Mee yaa ijoollee teenya, yaa dargaggeessa, yaa shamarran, mee hoggu takka uf duuba deebi'aa. Ani kanuma isinii dhaama. Odoo amriin harka keessaniin baane, odoo amriin harka keessan jirtu, odoo uf qorachuu dandeessanuu, yeroo carraan tawbaadhaa haawwaallee hedduu beeka. Nama akkaataa bareedaa nutilleen irraa gammannee fi kammoo qalbiin teenyalleen irraa cabxulleen hedduu jiraa beeka. Mee odoo guyyaan sun si biran geenye, odoo guyyaan sun naa fi si biran geenye, odoo amriin amma harka keenya jirtu, qul innamaa a'idukum biwaahidatin an taquumuu lillaahi mathnaa wa furaadaa thumma tatafakkaru. Akkana yaa beeki Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam, mee ummata kanaan jii, aboo wahuma takkan isin gorsa, wahuma takka isinitti hima. Mee hogga kophaa jirtanis, hogga wajji jirtanis, mee tafakkura godhaa, mee gallaala xiinxalaa, gareellee taha, kophallee tahaadha, mee xiinxalaa, mee waa gallaalaa, summa tatafakkaru. Garam deemaa jirra? Maaliif uumamne? Waan irraa dhoorgamne hangam takka dhoorgamaa jirra? Waan itti ajajamne hangam takka hojjetaa jirra? Ani. Yoo dhugaa Rabbii feetan, akka nama waa'een hawaasa kanaa isa yaachiftuu tokkotti, gizee garii numan yaadaa beeki. Hoggaan ijoollee teenya taa waan tokko ka shari'alleen hin feene, waan Rabbiin hin jaalan, waan hawaasa tokko bira safuudha hawaasni tokkolleen hin jaalan, waan namni aqlii qabu tokko hin jaalanne, hoggaa ijoolleen teenya hojii godhattee kana bobbaatu, waan silaa dhoysan dirree baasan, waan silaa namni qaanfatu qaanfiin dhabamte, waan silaa namni dhoyfatu dhoyfachuun dhabamte, inumaa ol baasanii sodaa takka malee magaalaatti barbaadan, share walii godhaa jedhanii inumaa akka wanni sun bal'attu barbaadan, hoggaaniin argu, namni hiree ija qabateen deemu, ija hidhanneetiimi nutilleen ka deemnu beek. Akka manguddootti illee ija hidhanneetiimi, ija bananneetuma yaa'aa jirraa beeke. Samiin jirru dachirra jirra, aakhiraan jirru duniyaa jirra, qabriin jirru ummataa wajji jirra. Bobbaagalti ummataa maal fakkaatti? Adeemsi maal fakkaataa? Haala amalli maal fakkaataa? Jiruu fi jireenyi maal fakkaataa ree? Walumaa wal argaa deemnaa, rakkoo wajjumaan keessa jirra. Hoggaan waan kana laalu, akka nama tokkotti qalbiin na cabaa beeku. Intala dubraa takka ta akka isirraan fakkaanne taatu hoggaan arge, qalbiin na caba. Mucaa dhiiraa tokko ha akka isarraan fakkaanne tahu hoggaan argu, qalbiin na caba. Baay'inaan ammoo haala safuu dhabuu, haala amantillee laaffisuu, haala qotaa Rabbitti godhuu kan hoggaan argu, ijoollee Islaamaati akkatti dubbadhuu na dhibaa beeku. Baay'inaan ijoolleen afaan hammaattutu ijoollee Muslimaati. Aalama wajjumaa qabnaa beeku. Aalama wajjuma qabna. Magaalallee wajjuma qabnaa beeku. Social media kanas wajjuma qabnaa beeku. Hoggaa ija bitaa mirgaatiin laallu, namni arraba hammaatu, ka afaan hammaatu, ka raaxmata tokko waliin goone, ka wal arrabsu, ka wal ajjeesu, ka wal fannisu, ka wal abaaru, ka wal qaanyeessu tuutuma teenya tanan laalee argatu. Maal taatan, ijoollee tiyya? Balaa maaltu isinif bu'e? Akkanaaf isin guddifne nuti? Akkanaaf dhallee isin guddifne? Akkanaaf isin barsiifne? Akka akkana taataniifi? Akka deebitanii maqaa keenya'uu arrabsiiftaniif isinirra laffaane? Saniif isin guddifne? Maal taatan? Balaa maaltu nutti bu'e? Eessantu qabne? Eessarra yaadachiisu? Waan inni hedduu na rifachiisu, ijoolleen xixiqqoon, anillee wallee jaarsa jettaniituma na zigaaltan fakkaate. Rabbi isin haa kabaju. Abbaa, baga na kabajjanii, Rabbi isin haa kabaju. Nama hundarra namni isinitti deddeebi'u ana tokkichuma kanallee hin dhabina. Miskiina. Namni gizee hunda fiigee isin afaan deddeebi'u yeroo hedduu ana duuba. Nallee kabajjan, Rabbi isin haa kabaju duuba. Ammoo ni beeytan, haquma tokko ka isin beeytan, haqa isin ijaan agartan tokko, wanni kun dogoggora jechuullee ka isin itti amantan, namni tokko isin keessaa yoo waan san isin yaadachiise, yoo waa'u isin irratti morome, yoo waa'u darasaan xiqqaan tokko waan san isin irra morome, yoo isin yaadachiise, maaliif akkasitti itti duultan? Ammoo numan beeytu atuu akka dogoggora ta'e. Wanni sun odoo si tahee maal jettame? Wanni amma namtichi sun jee isa laalinii haqa jeemoo haqa hin jenne ni beeytaa beek. Gizee garii waan akkasiitiin arga, itti duultanii darasicha tokko as fudhattanii, amma manassi galcha, amma mukassi galcha, amma gaarassi galcha, amma oye maal jechuu keessan? Sagalee waa moromtu takkallee nu akka hin jiraanne, namni ciccee lax je'ee haanuma usuu jechuudha akkas barbaaddanii. Kuni kitaaba Rabbiitii miti, aalama dimokiraasittuu hin jiru beek. Tuutti takka waan tokko tokko ni moroma, tokko immoo ni hojjetaa, tokko irratti moroma, tokko immoo ni balaaleeffata. Duniyaan akkasumaa beek. Sagalee tiyya malee sagaleen takka hin bayin jechuun akkam jechuun? Akkam jechuun? Yoomi as akkana dachii ufii yaamne nuti qoy. Miskiina wallahi. Yaa ijoollee ta'een, hanga fedhe namni guddatullee abbaa fi ilmummaan ni jira bee. Namni hanga fedhe guddatullee abbaa ofii biratti hin guddatu. Hanga fedhe mootumullee abbarratti hin mootomu. Hanga fedhe taajirullee abbarratti hin taajiru. Hanga fedhe ulfina fedhe yoo argate, abbaa isaa bira hogga dhufee ijoolleedha, ilmoodhatu. Akkasin na laalaa, akkasin nuu laalaa. Yeroon haala keenya laalu, hariiroon nuu fi Rabbi jidduu jirtu izaabarra laafaa deemte duuba. Rabbi ofirraa eeguu dhabne, akka nama Rabbi isa arguu illee tahuu dhabne, akka waa hunda waan Rabbiin irraa nu dhoorke faallaa dalayne, akka waan qotaa Rabbitti goonee, akka waan inni hin godhinaa jee qotaa hunoo goone, waan feete fidi akka nama ju'uut taane. Hadaraa mee isinii fi Rabbii keessan jidduu tolfadhinaa. Amanu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuhaa. Yaa warra natti amantan jee bara, muumintootuma kana baanaa beeka. Gama Rabbii tawbaa deebi'aa, tawbaa qulqullii taate gama Rabbii deebi'aa, tawbaa qulqullii gama kiyya tawbadhaa, tawbaa dhugaadhaa, tawbaa adurree osoo hin taane. Tawbaa adurreen ammuma sujuuda fuula kana harkaan dhiitee riidee riidee sujuuda irraan qaarsitee, oduma sujuudduu yoo hantuuta garte utaalteetumarra buuti. Tawbaa adurree jedhaniin. Tawbaa adurree osoo hin taane, ta hoggaa badii argan afaan nama mimmi'aawu, gororri afaanii nama bu'u odoo takkasii hin taane, tawbaa nagayaa ta qulqullii gama Rabbii akka deebinu. Yaa obboleessa kiyya, tuutti amma si dhaggeeffattu tuun, tokko tokkoon keessan naa dhaggeeffadhaa. Tokko tokkoon keessan, tokko tokkoon nama miidiyaa kanarratti hordoftoota baay'ee qabattanii deemtan, hordofoota kanaa waa hunda itti dabarsaa, kaan share godhaa jechaa, kaan follow godhaa, kaan maarroo godhaa, mitirqoo godhaa. Ani maqaa sanillee hedduun beeku, dhiifama, sorry, I'm sorry. Warri dilli si hordofu kun maal? Ati imaama maal je'amta mee amma? Imaama kheyriiti moo imaama sharrii je'amta? Ani afaan kiyyaan hin dubbadhu, mee atumti jiime. Mee heera hamaa abba mursiisani, nama 3000 qaba, nama 100,000, nama 100,000 qaba, 500,000 qaba, miliyoona qaba, abalu kaja'an kun hordoftoota miliyoona qaba, maarroo hangas qaba. Dhiifama, maqaa isillee yoon dogoggoreree waa dalagaatii yaame. Ani nama hammana qaba kaja'an, nama 500,000 qaba kaja'an kun, nama 500,000 ka'atitti imaamaa hordoftoota 500,000, hordoftoota miliyoona ja'an kun, hordoftoota kanaaf ati imaama maali ati mee? Imaama kheyriiti moo imaama sharriiti? Mee atumti ilaali mee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa tuuta takka dubbatee, tuuta jallatte, yaxmiluuna awzaarahum calaa zuhuurihim. Gizee garii dilii ufii ba'atan, wa min awzaari alladhiina yudilluunahum bigayri cilmin, dilii ufillee ba'ataniit ta warra jallisanii san, warra beekomsaan malee jallisan san, beekomsaan malee tuuta jallisan san, dilii tuuta sanillee ba'atan jaa Quraannii beek. Ati nama Rabbitti amanu, ati nama Quraanatti amanu, ati nama Nabi Muhammaditti amanu, sirrii mitin jettu. Hanguma kanan anilleen abdii sirraa qabaa beek. Shari'aan sirrii mitin jettu, anaa dogoggoree jetta malee duuba. Hanguma kanan anilleen qalbiin na wayyaa beek. Anaa dogoggore malee Islaamummaan sirriidha jechutti amanuun kee tunuu waan jabduudhaa beeku. Dilii ufii ba'atanii, wa min awzaari alladhiina yudilluunahum. Ati amma dilii nama miliyoona 1 kakaatee haasawa tokko, yoo waa'uu hujii takka, yoo waa'uu barruu takka, yoo waa'uu jecha tokko isaan kanaan share godhaa jettee facaafteef, dilii nama miliyoona 1 ba'attee hogga fuula Rabbii dhuftu ree, Quraanni haqa akkam si fakkaata?